Oromoon jetta yeroo adda addaadha. Jecha kana maaliif fayyadamta yeroo adda addaa waltajjii irratti ati? Oromoo kan koo yeroo fedhan gaallaan irraa maqaatti moggaasan saba kan koo qulqulluu babbareedaa dhiiraa. Jeneraal Waaqoo Guutuu garaa beelaatiin biyyaa naa baheeti gaallaa ja'ame leenci Oromoodha. Ekiraan isaa biyyatti gartee alaabaa Oromoodhaa uffatee mallastu simate ekiraan isaatu alaabaa uummata Oromoodhaa fuudhee biyyatti naa gale. Garaa beelaatiin bahe leenci kan koo. Haaji Adam Hayilasillaasee dura dhaabbateeti. Haaji Adam Saaddoodha. Leenci icciitii uummata Oromoodhaa dabarsee laatiin. Bareedaan abbaa kootii suni. Nuti gartee jeen waaqa tokkichaaf malee kophee gartee kophees gadi jenneen baafannu jeen namaafis gadi hin jennu jeen nuti waaqa keenyaaf malee nuti Oromoon jeetti dubbate ani Oromoon jeen nuti jaaniim tokkummaa sagalee tokkummaadhaati nuti jechuun baay'ina uummata Oromoo argisiisa jechuudha. Bareedaan gudeen toonaa deesse jaarraa abbaa gadaa gurraachi leenca haati deesse. Garaa beelaatiin naa beekti galata dhabee awwaalchi isaatilleen calanqotti haa awwaalamu jennaan awwaalcha isaatiif iddoo laachuu didanii gaafa isa gartee fuudhanii kosii keessatti naa gatan uummanni Oromoodha akkan awwaalle na taasisanii egaa kanaaf gatiin irraa tuffatamee fanii maqaa uummata Oromoo kabajamaadha. Akka isaan tuffatanitti haa tuffadhu ree. Eenyummaa kan koo tuffatanii jechuudha. Eenyummaa kan koo waaqni kan koo naaf kabachiisa. Arguuf jira na waliitiin. Humna jajjabaatu na faana jira. Ana arkitu kana duuba. Humna jajjabaa. Humna waaqarraa ta'e. Hafuura waaqaatu jira. Quba qabaadhu. Hafuurri waaqaa sun isa dirree calanqoo irratti gartee Muktaar fuula dura dhaabbadhee tanani dhagaatti hin sirbitu jennaan dhagaadhaan isaa riisisee tanani hanga gartee ministeeronni isaanii ministeerri OPDOtti fooyyaaneedha. Anaa xiqqaa kanaan gartee ana kana dura dhaabbadhee xiqqaan kun akkana fuula isaanii dura dhaabbate anaa gartee harka qullaa dura dhaabbadhee tanan dhagaadhaan uummanni miliyoona 3 dhagaadhaan hoggaa isaan ari'an. Maayikiin dhorkuudhaan sagalee isaanii uummata dhorkinan uummanni dhagaadhaan hawwan biyya kan koo itti ililchaa ilmaan Oromoodha tokkummaadhaan lafee abbaa isaanii garte awwaallachuudhaaf ani leencee Bakar Waaree fuula isaa dura dhaabbadheetin uummanni dhagaan kaafnan irraa dhaabaa jeeni maqaa gartee duraan adaraa Haile Sillaasee adaraa.